Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti kutaa bulchiinsa magaalaa Akaakii gooticha raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa nyaataa fi uffataa taasise. Deeggarsichas gootota raayyaa ittisa biyyaa adda waraanaatti argamaniif magaalaa kamiseetti argamuun gumaacheera. Hojii gaggeessituu olaantuun kutaa magaalaa Akaakii Qaalittii aadde Habiibaa Siraaj kutaan bulchiinsa magaalichaa gooticha raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa garaagaraa taasisaa turuu himanii deeggarsi amma taasifame birrii miliyoona 30 kan tilmaamamu ta'uu eeran. Magaalaa kamiseetti argamuun deeggarsicha raayyaa ittisa biyyaaf gumaachuu isaaniitti kan gammadan ta'us himaniiru. Raayyaa ittisa biyyaa kana cinaa dhaabbachuudhaaf hojii kana hojjechuu cinaa dargaggoota gara 1,500 adda baasnee leenjii kanatti akka makamannu goonee jirra jechuudha. Guyyaa irraa kana immoo naannoo miliyoona 30 kan tilmaamame hojii humnaa wajjiniin jechuudha. Dhufnee jaraa wajjiniin immoo miira jarri keessa jiru qooddannee waraanni kun maal keessa jira, maal nyaataa jira, maal dhugaa jira, akkamitti waraanaa jira kan jedhu miira sana keessa teenyeetu jechuudha. Irra kan dhufnee immoo jara laallee. Kanaaf miirri isaa addadha. Kanarra keessa jirru kun maallaqaanis yoo ilaalte guddaadha. Qophiidhaanis kutaa magaalaa ammaatti qophaa'e keessa namni nyaata 1,500 qabatee dhufe hin jiru. Keenya isa guddaadha jechuudha lakkoofsaanis. Deeggarsicha kan fuudhan raayyaa ittisa biyyaatti itti gaafatamaa quunnamtii alaa fi qindeessaan komaandii poostii addichaa Birgaadir Jeneraal Bultii Taaddasaa deeggarsi hawaasni raayyaa ittisa biyyaaf taasisaa jiru haamilee guddaan tureera jedhan. Dhugaa dubbachuuf diinni kun hedda biyya keenya gadi qabee bulchuudhaaf hedda jedhee ka'ee booda. Ummati keenya karaa hundumaa nu cina dhaabbatee humna qabuuf dandeettii qabuuf qabeenyaa qabuun hundumti isaan wajjin hojjechaa jira. Loltuun keenya immoo kanarra sirriitti hojiisaa itti amanee diina keenya biyya keenya keessa duwwaatu hin ta'in biyyoota alaa wajjin harka wal qabatanii ummata keenya kana kan gudeeduudhaaf jedhan kana sirriitti hojii irratti cimaatu hojjetamaa jira. Kan immoo kan gochuun danda'ame tokkoffaa ummati keenya ummati saba Itoophiyaa. Harka ol qabatanii loltuu keenyaa fi uummata keenya duuba sababii cina dhaabbataniif loltuun keenya amma habileenni qabu kan hunduma yeroo caalaa diina kana barbadeessee nageenya buusuuf hojii gaarii hojjechaa jira. Kanaaf uummati keenya kan inni hojjete loltuun keenya kan inni isa uummata keenyaa wajjin harka ol qabatee hojjechaa jiru baay'ee kan nama gammachiisuu fi baay'ee kan nama boonsu sababii ta'eef uummata keenyas loltuu keenyas abbaa qabeenyaa keenya artistoota keenya. Hunduma kan humna isaatiif dandeettii isaatiif kan wajjin dhaabate galata guddaa galfachuun barbaada. Kutaan bulchiinsa magaalaa Gullallee fi namoonni biroonis raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa garaagaraa gumaachaniiru.